Darsii 151ffaa isiin suuraa A'raaf aayata tokkorraa qabdee hanga aayata 18tti deemti juuza 8ffaa. صدق الله العظيم. معنى آية تخنا أكل إن وليي الله ولي كيا كان ناف درمة ربي واقع الذي نزل الكتاب ربي كتاب قرآن بوسه وهو يتولى الصالحين إن كان ور تلهن داف درمة غرغر والذين تدعون من دونه أمو ون إسان تكا ون إسن ربي أتشت إبادا يوكا جبرتا مكن إسن جبرتا لا يستطيعون نصركم إسني درمتوهن دنديا وإسني تروهن دنديا ولا أنفسهم ينصرون أكسما لبو إفل درمتني همتو إفرا هندندين وان براد إيسي صنمني يوكا تابون إسان جبرا يو جيدلون يوكا سرين إرتفنج أويت إفرا deebisuu hin dandayu. Tanaaf jecha namichi tokko jeedalloo luka ol qabattee sanamarratti muka isaan gabbaranirratti fincooytu argee akki je'e si wanni isin rabbii achitti takkaa rabbi jettaniin waanuma jeedalloon irratti fincooytu kana yoo kanuma taate wanni jeedalloon irratti fincooytu numa xiqqaate je'e. Wa in tad'uuhum ila alhudaa orma kuffaaraa san yoo karaa qajeello'otti yaamtan laa yasma'uu isin hin dhagayan isin dhagayanii isin jala hin deeman. وتراهم ينظرون إليك واني أتجرت إساني إجهمتؤون سلال وهم لا يبصرون إسان حق إسن اتيامتا هن أرجن وان قلبين إساني جبا سكيسا كبدوف جت waan qalbiin isaanii takka garaan isaanii jibbansa keessan guutameef jecha. Khudhil afwa haala namarraa waanuma isaan dalaguu dandayan qabadhu waa hunda laaffisiif nama sitti balleesseef araaram. Wa'mur bil'urfi waan gaariitti isaan gorsi. وأعرض عن الجاهلين ور همام بين كان ست بليس إر دبريف بليسا إساني بليسا آن هندبسن معناه كان نما إفر سفاجيسو إفت إيس نما سآرسرا aara hin bayin yookaa gadoo hin bayini obsi nama si miidhe irra dabriif jechuu. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ yoo shayxaanni waan itti si ajajne kanarraa si mayse si jallise si waswaasee waan hamtuu si dalaysiisuu ka'e dallansuufaa sitti fidee فاستعذ بالله شيطان الرا ربي مغنفدو ربيت سرا ديبسا. نبي محمد نجيني سرت هاجراتو أكجئ شيطاني Afaan isaa qalbii ilma namarra kaayeti kaa'a. Yoo namichi Rabbi maqaa dhawe dhiiseti dachii seena. Ammoo yoo Rabbi maqaa dhawuu baate qalbii isaati liqimsaa je'e. Tanaaf jecha dawaan qalbi'ii dallooyni shayxaana qalbi irraa dhoowwu zikrii Rabbiiti. Rabbitti maganfatu. Innahu samiicun caliim. Rabbiin kan waan namni je'u dhagayu, kan waan dalagamu beeku. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف، ور رب صداتو هقا ون إساياتشسو من الشيطان، شيطان الرائسان التدفه، بلان شيطان ديم إسان تيطي خرا هتأرى جلتؤ كأن تذكروا qixaaxa Rabbii yaadataniiti xilaatummaa shayxaanaa beekanii. فإذا هم مبصرون، hoggaasan haqa arganii jallina inni itti isaan yaamurraa deebi'an. وإخوانهم، ammoo obboleeyyan shayxaanaa kuffaara fi warri jallate kan Rabbi hin sodaanne، يمدونهم في الغي، shayxaanni jallina keessa isaan fageessa waan isaan Rabbitti balleessaniif jecha. ثم لا يقصرون، duuba warri jallate sun eega shayxaanni akkasitti jallina keessa isaan fageesse jallinarraan dhaabbatan. Akka ormi Rabbi sodaatu qixaaxa Rabbii yaadatee irraa dhaabbatutti jallinarraan dhaabbatan. وإذا لم تأتهم بآية، warra Rabbi moromutti mucjizaa isaan barbaadan yoo fiduu baatte، قالوا لولا اجتبيتها، wanni isaan je'an maaliif mucjizaa sirra barbaanne, ifumarraa kaaftee nutti hin finne siin je'an. قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، wanni isaanin jettu an waa takka if biraa hin fidu, an waan Rabbii kiyyarraa naa dhufe jalan deema ji'iin. هذا بصائر من ربكم، qur'aanni kun waan Rabbii takkaa waan Rabbirraa isinii dhufe, karaa haqaa isin garsiisu, waan Rabbirraa isinii dhufe kan karaa haqaa isin garsiisu. وهدى ورحمة لقوم يؤمنون، ammallee inni waan qajeel'oo fi rahmata warra Rabbi dhagayuuf, warra Rabbi dhugo oomsuuf qabu. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا، hoggaa qur'aanni qara'ame isa dhaggeeffadhaa, caqasa, waan dubbii ta'e dhiisaa. Khuxbaanis akkas. لعلكم ترحمون، akka rahmata Rabbii keessanii argattan. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu akka je'an, namni aayata takkittii qaraatii isiidhaa dhaggeeffate galata dacha dacha'aatu isaaf katabama. Ammoo namni aayata takkittii qur'aanarraa qara'e guyyaa qiyaama'aa nuura isaaf taati. واذكر ربك في نفسك ربيك قلبي تيت يادت ريسأت تضرعا إساف ججآدا وخيفة إسا صداتآ ودون الجهر من القول أما اللي دبتآ كان أكان قوك أولهم فونه كان أكان قوك أجدهن أبن ذكري قد بالغدو والآصال جنما في جلجلة ولا تكن من الغافلين ور ذكري ربي دقت الراهنتين إن الذين عند ربك ور ربي كبرجر ملائكة ربي ملائكة ربي يجودا لا يستكبرون عن عبادته عبادة رب الرائف قدسا هجمتك عبادة رب الراء هرهم بافة ويسبحونه أرم ملائكة هل كني ربي إساني وان إسانهم ملهن درا قل قل ليسا وله يسجدون إساف سجودني إسما إسما قفاف ججأني إسما قفا عبادني إسنس أكا إساني تيا يا إلمان آدم درسين إبا في ترباتمي شنيسودا هنغن.